Sagalee maamma keessatti dhaga'u jira. Yeroo mana dhufee ormi dheertaa uumamaan dubbadde kottu kottu abba. Way maamii keenya na bira fakkaatti. Awwa kotee waa cirraan qabu maamii keenya waan argine irraan naa ish. Eebbuu kana biraan dhaqee obboleelloo kotee hin gaafadhaa. Wallahi abba. Abbii. Hojjechuun gaariidha yaa lubbuu yoomumaa. Hojiin madaalamaa jireenyi ilma namaa. Yoo hojjechuu baatte. Roobadhu miilis lafa qulla nama talte xallee. Funyaan guuruu baatte funyaan guuruu irraa hin guuru. Yeroo fuula sadillee taasisa. Obbo Kudhaa takkaan adda akka tanee kun waan jedhamu. Yaa obboleessi. Qulqulluun cidhaa waliin gaggabaabsite kanas galanii buqqalaa. Yaa Rabbi barani nyaanni qofa jira. La la inni kana adni. Qoraa hin rubu kutuu. Abboo abboon xaluqoon maal. Abdulqaadir Jeylaan. Yaahu. Yaa Rabbi tolchi gaa. Isumaa tolchama ta'an. Roobuma kanatti nuuf haa roobu boqqolloo sana. Raammoodhas itti gadhiise. Raammoo sanas irraa bareechu waan du'aa gibrinnaa fajaan tokko yoo jiraate itti godheeti. Irraa wanna godhe dhiira gobeessa tokko keessa dhaaban jedhe kan isaan dhaaba. Ofi. Oh. Yaa buu mucaan kiyya magaalaa jiru tokko baatii ga'e hin dhufne takkaa jirii romaas ta'e barnoota itti hammaate fakkaatti yaa buu rabbi haa laaffisuuf fatanaa tokko sitti jiran fakkaatti. Duraan saftii fi haala hin dhufaa dhiiroo isa qote barnoota itti hammaate fakkaatti yaa buu ta'e saftii fi haala jallee hanga dhufu dhufee waa na gargaaru dhufne birana. Aboo silkiin itti dawwalaaf Sirraa fagaadhullee carraa jiruutiin sin dagadhu ani. Irra dawwalaan eesuma yaa buu. Baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo baadiyyaa biyya koo ganda dhaloota koo Caantii fi sirraa daraabaa keessa walleen teessii. fagaadhullee carraa jiruutiin Suuraa faa kaafadhee kunu qobaatiyyaan deega silaa bashannana addaati kunu. Wayii garuu yaa yeroonis geessee jirti. Dawwalidhaan yaa bime. Abba abba. Yoo yoo sagalee ilma kiyyaatiin dhaga'u jira. Sagalee ilma amma kiyyaatiin dhaga'u jira. Yeroo amma dhufe ormi dheertaa uumamaan dubbadde kottu kottu abba. Abbii. Yoo yoo. Abbii. Aboo nagaa. Nagaa. Fayyaa abbii. Si yaadeer. Nagaa. Yoo tana torbaatii gee takkaan dhufne baabii si yaadeer. Aboo tattanu maal maal taateen jiru? Maal hin ta'e? Maal hin ta'e abbaa? Aboo tattana si yaadee biraan. Ati magaalaa dhuftee nama laaltu an Guyyaa kana sumaan haasawaa olii akkam irra. Waa takka hin dhageenye dhakaamne nagartu jechi. Mee bita kanaa siraa qabaa qabaan isiira. Aboo kana anaa hundi dhukkubsee jira aboo kana ni dhiisi. Sirraa hin siraa lamee abbee sir. Ni dhakaafa jettee dhakaafa yallalu kana murirra. Manallee dhaqeetiin ummaa dubbisee akkasi biraa dhufe. Aboo dhiisi dhakaafaa yoo jette murirra dhakaafa warroota kee malee. Ummaan qasha geessif naan jetteetiin irraan fadhee biraa dhufe rabbi si yaadee yaadee keetii kana irraan fachiise. Aboo dhiisi kashaa isummaa naa fiddu. Isummaa naa fiddu kashoo yoo taate dhiisi ta'u hojjaasi. Nagee qabdaa dubati. Nagee aboo. Abbii fi fuun siime. Mazagabbiin eegalamteeti. Waan zaftaraan bitadhu sin qabu jettee kanaaf irfoon miillee tarree dheengaddaa san jirti sana hin dhaqa. Akkasittiin dhufeera. Deemiti bakka gadiiti. Ummaa seetirraa maallaqa tokkollee fuuteeti. Jumaan gurgurre. Jumaa kunoo barana bararaan goggoosu yeroo baataatu hin jiru. Kam gurgurra kunoo jumaan goggogaadha. Irraa bishaan obaasnee hanga wanna goonu haa deemteeti ummaa seetirraa fudhatta. Ummarriira. Ummarra jira. Irraa hin fudhadha abbii. Haa deemu. Beeytee amma silaa boru mazagabbiin ni dhumti jaani. Tanumaa jecha beeytee silaas waa sin rakkoo jarjaratti akkatti hanga jumaa gurgurattu. Haa deemu irraa deemu. Kanaafuu beeytee warra isuma ayyaa san dhadhaqutti hin jira. Haa deemtee. Eechi dhadhaqee fooqii qallaa san raafate jiran beeytee. Qallaa isaanii san irraa dhume. Irraa dhumu jiran amma Aboo, manuma gubbaraa sanii hafe. Aboo dheeraa qallaa isaanii. Ni yaadtaa haratee samma gisee. Biyyi tokko jala dhaqee dhaabbadhee sinuma. Kan cufa dhaggattu ishee midhaan tokko irraa hoo. Aboo ijoollee akkamitti irra dheetti ijoollee. Ni jaarta ni jaarta haratee samma sun ni jaarta. Aboo dhiisaa. Baabiin hin deemaa. Haa deemu. Ummaan yoon akkana ta'e qaarraa hin fudhaa jettee. Ummaan ta'e qarshii 900 qabda qaba. Qarshii 900 irra jira. Itti himta kaa. 100 si naannaa hin baabii. Horboo warra qaxaayee kadhattaati. Arsa dommoon oolumaan dhaqan gahanaati. Isillee itti ummaa isheetti himiniiti yoo feete namarraa fuuteetti illee gisee jimaa gurgurannee fanninaati. Ittiin himaa baabii. Itti haayidaatu deema. Ayyee abba nin deemaa. Haati. Ayyee nageetti. Dhuftee illee nama laaltuuti. Sirraa akaafaan si gargaara namni diddee. Aboo deema akaafaa harkaan tuqee akaafaa yoo taate. Taate Haati. ayyee nageetti. Nagee baabii. Haati. Aboo haali kiyya tokko waan agarre maallaqa taatu hin jiru dhiisinni isaa dhufu waa manallee fuudhee gurguree itti bitu jaltara kasaaree kaan godhee fuu kaa ofirraa kan korbeessallee gurguree waan dadhabu dhiisii ah inni isaati waa dhufu guyyaa dhufee. Abba, har'a maamni nyaanya dhufe isa? Dhufee kutee aboo haali na garree. Hin agarre. Waan na qabiyya. Yooniin fiigee jiru hin dhaqqabu. Cayii dhaqqabe ammoo waan sana jecha kutee bar. Akkaan jedhanis wayiin sitti madda. Bar baroonni keenya boruu eegala. Keenyuma. Keessa immoo. Ee. Aboo maal jettu? Haya dheeyxee masaggabattaattis. Asiin kokkutee dhiiroo. Deemtee dhaqqabe. Boru dhayneeti akkasin laalla. Illeen anilleen numaan masaggabadhe. Ee kaa daftara hafee miiree quraana qaroodhaaf. Boru barnoonni ni eegala. Ammaan tan akkasitti galgaloo tubbannaa hoyi. Galgaloo tubbannaa. Gaddeemeeti maam ilaalame. Kute bakka kute jaaruu. Maammi maammi way maammi keenya dhabiru fakkaatti. Awwa kute waa cirraan qabu maammi keenya hin argine irraan naa eebbuu kana biraan dhaqee ogummaa kuteen gaafadhaa. Wallahi abbaa irraan kan. Abbaa maaliif jirti naa sirraa godhaa dhiisa. Mootii naa sirraa godhaa. Dhiisa. Guddinaa sirraa galchaa fi naasee teessu akkaan jee oggoo kan kutisa. Nagarree bar. Asirra bar onna jina bira hudu don ati sirraa hudu gee. Ammaan tana kutaa nagarree. Waa dhabeetiin dhufe. Ooyiruu tana keessa yoo bargaa waan ol ba'e hin fakkaatu. Oo kiyyaan bar jirtiin jiraanii fiige. Bulchaan dhiisi. Dhiisi namaa rabbi qofaan irratti ajaa'iba. Jabeessu. Egaa maal si biraa miti dhiisa guyyaa biraa wajjin inni jira jira fakkaatti. Ee akkas fakkaatti dhiisi. Gizee biraa wajjin Haa taate. Fooqii warra onnaa sanii jalaalleeti. Haaya takkaan dheenye nu direedha. Aboo akka ijoollee sanitti ol ba'uu beekta ati fooqii seenessa. Bari ji'a aboo guyyaa tokko bicaarichi warra hancufatu warra ragattu fedhu. Aboo ijoollee waan akka sattaftu moo. Akka beekan jechaan isaan kaa. Laas akkana akka jirti. Sanirraa hin gabboo jeeti. Aboo dhuyitee akka dhuyitee kuma akkatti hin kattarqama ol daaga jimaalaan seetee see olleeni. Aboo lafa madhee rabbi qushana baaseemi. Aboo silaa ijoolleen baadiyyaatiin nyaatu bar jaamaadha. Loon. Aboo guyyaa tokko kophee san Ee, gabbofii. aboo san kaadheetiin ichirraa caccabuu kee gadi gotuma hallayyuma qooftuma makanii tanarra ajjedhee ajjedhee aboo hallayyaa akkasii ni argame. Adara guyyoo tokko hin dhaqee hojii Afi mee gaafa guyyaa tokko dheelee irra nu oof jennaan. Aboo mee suutatti reena. Midhaan baree barisan. Aboo dhiisi mee gaafa haali dhiisi boo. Dhiisi jettee amma abbaa. Dhiisi boo. Ee dhiisi. Faayidaa si haa godhu. Irra ilma namaa jalqabaaf dhumasaa tilmaamuun in ulfaata waan hunduu makeessa ilmi namaa yakkalaa.